Baga dassi jedhee obboleessa koo sapiraayiz maal dhalatii hangan si biraa bahee deemetti jedhee naataan itti dubbate. Bari Dooftar Ibriqaa jedhamti hakiimii gillii keetiti jedhee itti dubbate. Maal jechuudha? Dooftarii maalii jedhee gaafate. Naataanis akka argaa jirtu garuu mooyyuu kan cabee fi mirxii hakiimiti. Kanaafuu Dooftar Ibriqaa liyyinnatii an ishii godhu uqatiin ishii wanta hundumaa kan ilaallate sarjarii keellallee banbaratan. Neefiinis baarkoot ilmaal abbaa kee godhaa jirta jetti jedhee garaa keessatti dubbate. Baarkootis Abrahaam maaliif natti nimnere jedhee gaafate. Baarkootis maali nukkoo faamiliidha nuyi wanta wal oskinu tokko maaltu jira ganama ati waa'ee dhukkuba laphee keetii yeroo ati natti dubbattu ganamaa amma kottiin koo na qubattu dooftarii si barbaachaa dhufa ture jedhee dubbate. Neefanis baqa abbaa koo dadhabnee jirra waan ta'eef kootu deebitanii nyaata qopheessaa jettee dubbatte. Abrahaamis indee atimmaa dadhabdee jirta liyyuu yaamiti nyaata yaa qopheessitu jedhe. Baarkootis liyyuun teekoo hin jirtu deemtee jirti singatteeti jedheen. Baarkootis yeroo kana itti dubbatu Abrahaamis maal jechuudha jedhee gaafate. Baarkootis deemte jechuun deemtedha xaalayaa barreessitee lafa sii gootee waan deemteef ilaali jedhee xaalayaa kenneef. Abrahaamis kun immaa hin ta'u waa'ee hin ta'u kun kan ammaa ta'uu qabu. Machi akka barbaaddetti kana wannan amanu tokko hin jiru. Liyyuun anas Samreellas gattee hin deemtu jechuudhaan dubbate. Manni kun koo mana ishiiti akkamitti nu gattee deemuu dandeessi jedhee dubbate. Baarkoot maal gochaa jirta namticha caraaqii jettee haati manaa Abrahaam dubbatte. Abrahaam bilbila kiisii keessaa baafatee yeroo bilbila ishee irratti bilbila ishii hankaase baarkootis bilbila ishee waan irraa fudhatee kiisii isaa keessa godhatee jiruu fi bilbilicha irratti cufe. Abbii baqa ammaan durse koo hin ariina jennee yaadne turre garuu mooyyuu fe'ii ishiitiin baatee jechuudhaan itti dubbate. Abbiinis ay kan ammaa ani hin amanu jechuudhaan dubbate. Baarkootis mortuun tuni sa'aatii nu barbaachistutti akkan baatee gatte jechuudhaan dubbate. Isseessee jaynaa kiyyaa baga ishees asii ariitee jechuudhaan itti dubbatte. Abrahaamis baqa gee anaa fi Samreellatti haala kanaan cakkantee akkamitti deemtee jechuudhaan liyyuutti garaa ofii keessatti aaree laphee ofii qaqqabachaa gara kilaasii isaa deeme. Yeroo kana keessatti baarkootis Dooftarii Ibriqaatti ija isaa babaasee ilaale jaajjitu. Yooyyaa harka fuunee jaalatamtoota kabajamtoota maamila chaanaalii kana jalatti argamtan nagaan kiristoos haa baay'atu. Samreella diraamaa baay'ee jaalatamaa barnoota guddaa ofirraa qabu afaan oromootiin nuuf ba'ee jira. Kanaafuu yeroo kamiyyuu kan simbiraan hin geenyu ta'a. Isinoo mana kana laayikii sabskiraayibii gochaa jirtu warri nu wajjin yeroo hunda taatammoo guddaa galatoomaa isiniin jenna. Hanga dhuma viidiyoo keenya nu walii ta'a. Yeroo kana keessatti baarkoot Dooftar Ibriqaa gara kilaasii ishee fidee dhufee ammaan jammartee kifiliin kun kan keeti ammaan jammarree sirriitti kan wal barre natti fakkaata. Kanarraa walitti haasa'uu hin dandeenyu. Hunda keenyayyuu dadhabnee jirra. Atis rafii nanis deemee rafaa. Kanarraa kanumaan qaxxalla jechuudhaan itti dubbate. Dooftar Ibriqaanis maaloo asii na baasii
wanti na eeggatu hojii baay'eetu jira. Kanaafuu na baasi as ta'uu hin barbaadu jechuudhaan itti dubbate. Baarkotis ammaan jammartee hojiin kan kee ati dhakkamuus laaluus dandeessu Abrahaamii fi Abrahaam bichaadha jechuudhaan itti dubbate. Dooftarri Ibriqaanis ani dooftarii laphee odoo hin ta'in waa'ee dooftarii laphee hin baranne. Isa dhakkamuu kootiifis inni mana yaala deemee yaallamee wanta hundaa wanta guutuufii qabu guuteefi isa akkamuu qaba. Kanaafuu mana kana turuun qabu jechuudhaan algaarraa kaatee yeroo ishiin ba'uu jettutti Baarkot affanee qabee maali viidiyoo isa dabalataa ilaaluu barbaadda jedhee itti dubbate. Dooftarri Ibriqaanis baay'ee naate. Koorgaad koordaawun maal jechuudha garuu Ingiliffaan naayika koomantii irratti na beeksisa. Kanaafuu Dooftarri Ibriqaanis hin barbaadu jechuudhaan itti dubbatte. Innis ammaan jammartee abbaa keetis wanta hundaayyuu kan adaanuu dandeessu wanta na waliin ta'u bichaadha. Beeki anan beeytu nan beeytu garuu akka nan beekne akka na beekuu akka hin taane ammaan jammartee beeyta hoosiyaame aabeetii hoosii erge wadeetii jecha jedhu bichaadha kana sirraa eeggadhu jechuudhaan itti dubbate. Waliigallee yeroo jedhuunis sira afaan ishee afanii jiruufitti isheenis mataa ofii rarraafattee eeyyee waliigallee jechuudhaan deebisteef. Hojiin koo maalidha jedhee yeroo gaafattutti Baarkotis deemuu hin dandeenye. Dooftarii Ibriqaanis waan cannaqamtee fi eeffitti bilbilattee eeffii koo jaalallee koo baay'ee ni dhakkachaa jira. Kanaafiyyuu maal akkan godhu hin beeku rakkina keessan jira jettee itti dubbatte. Eeffiinis maal taate namoonni akkamiiti maal jechuudha akkamitti ta'a kun jedhee itti dubbate. Innis hojii ofii waan beekuuf bilbila irraa galee sagalee ishii cabsee maal jedhee kunimmaa nan beeka mucaa hojii jas baasaniiti akkamitti jaalallee koo akkas godha jechuudhaan itti dubbate. Dooftarri Ibriqaanis aloo jechaa turtee innillee jalaa fudhachuu hin dandeenye. Mikinyaan isaa qumaara taphatee qarshii nyaachisiisanii fi ishee dabarsee kenne. Isheenis garmalee boochee maaloo jechuudhaan itti dubbate. Akkamittiin asii ba'a yeroo jettutti inni viidiyoon isheen wajjin qabamte suni viidiyoo abbaa manaa ishee wayin jaalallee ishee wajjin waaqotii ishee yeroo ciistu kan qabamtedha. Isheenis sababii inni ba'ee kabaja ishee jalaa badu jettee itti dubbate. Isheenis wayinee Ibriqaa kuni koo yakka kuni koo saalfannaadha. Akkamitti viidiyoon kun waan jalaa ba'e akkamittiin kanani haqimii maaliitiin ka'ee jaajja beeksisni kan koo hoo wayinee abbaa koo anaa jechuudha guddina kee keessatti gudii si godhee si awwaarrade abbaa koo jechuudhaan dubbatte. Yeroo kana keessatti kilaasii keessa deemtee homaa go'uu hin dandeenye. Eeffii kunimmaa viidiyoon kunimmaa bacirraash ba'uu hin qabu. Kanaafuu lamaaniyyuu eeffiin na walii waan jiruuf anaa jedhee lubbuu isaatiillee dabarsuu hin danda'e. Dooftar Ibriqaa kanaafiyyuu eenyu wajjin akka tashannaftee kan hin beekamne diis istigireesii kuni wordatiidha ta'uu hin qabu wayinee Ibriqaa jechuudhaan mana keessa yeroo sanitti teessee bilbila ishee ammas fuutee eeffuratti bilbilte. Yeroo kana keessatti Baarkoot kishinii keessa jaajee wayinii dhugaa jira. Yeroo kanatti haati obboleettii wayinis haati manaasaa bakka Baarkoot jirtutti dhufte. Maal gochaa jirtaa jettee gaafatte. Baarkootis maalan godhe jedhee deebisee. Niitiin tuni eessa isheenii maal gochaa jirta maal isheen akkamitti jettee gaafatte. Baarkootis maasii galche sila niitii sanaa kanaafiyyuu kan ishiirra eeggamu hojii ishii bichaadha jedhee dubbate.
isheenis maal jechuudha akkamitti zim jedhee waan nama hin beekne kanaafiyyuu maal gocha zim jedhee waliin taa'a jee baarkotis kun sirriidha. Hojii keenya fi baay'ee isheen nu barbaachistuudha jettee isheenis eessaa fiddee wanta hundumaayyuu baruun qaba jedhee itti dubbate. Baarkotis aniyyuu baruun barbaada yaanya maal sii tadha inni suni jedhee gaafate. Isheenis garmalee itti kofalte. Baarkotis agartee hojichi karaa kanaan hundi isaanii giltsiisii ta'ee jira jedhee dubbate. Isheenis qabi afaan kan kee sirraa bareede narraa bareede jettee hanga haasoftaa jedhee dubbate. Innis hoosii ta'e amani hoosii hin taane dhiisi. Kanaafuu jasbaa dooftarichi sanii wanta sii galu osoo ta'e mikirii guddaa sii ta'a. Wantan gochaa jiru kun odoo beektee sii gala akka barbaadetti tangalabaabaxee odooyyuu hojicha na balaasha'uu baatte bareeda jedhee gaafate. Qohi maal taatee jettee isheenis itti dubbate. Dooftariin kee suni maal sii ta'a kan wajjin tangalabaabaxu jedhee itti dubbate. Innis kun immoo isheenis kun homaa bu'aa sii hin qabu jettee itti dubbatte. Yeroo kana keessatti bu'aa isaatii fi abisaa hin beekta jedhee dubbate. Isheenis bilbilii baarkotii gisee yaamamu maal gochaa baarkotii bilbila sii bilbilamu jettee gaafatte. Baakishii kiyyaa miti kan bilbila liyyuuti Abrahaamii bilbilaa jira jedhee itti dubbate. Isallee kana godhuusaa shaggaa goote. Kanaafuu macarrashaa tasfaa isaa gochisiisu gochuu qabna jechuudhaan itti dubbate. Innis baqa hunteen jedhee yeroo itti dubbatutti maal jette amma ani iffinni si fixate malee sirriitti maalummaa intala sanii baruun qaba jechuudhaan itti dheekkamtee biraa deemte. Dooftarri Ibraaqaan effitti bilbiltee effii maaliif bilbila narratti cufte sa'aatii narratti na barbaachistutti jechuudhaan itti dubbate. Effinis maaliif anani bilbila sirratti bilbila si caalaa natti dhaga'ame baay'ee natti dhaga'ame baay'een gadda jechuudhaan itti dubbate. Daggameessi bilbilee koo silkiin kee hin hojjetu jechuudhaan itti dubbate. Dooftarri Ibraaqaanis ishii baqqaa abbaabbatti dabalee bilbili isaa waan naaf hin hojjennee fi baay'ee tokko hin cannaqame. Silazii osoo hin beekin ba'ee wannan qaree fi osoo hin beekin ba'ee wannan nafee fi abbaan kan koo akka na jalaa hin yaaddofne marfee isaatiifis qoricha isaatis waan gaarii isaatiin akka fudhatu adaraa abbaa koo eefi jechuudhaan itti dubbate. Garuu abbaa biratti yeroo ayxus akkananii akkaminnaadhaa fi kiflaa garii deeme bichaatti naa himi jechuudhaan itti dubbate. Adaraa kee abbaa kiyyatti wanta biraatti hin dubbatinaa abbaayyee waan baay'ee na jalaa hin cannaqamne adaraa kee jettee itti dubbate. Eefuunis hoomayyuu iyyaaddaa'ini abbaan kiyya jechuun abbaa keetii bari jechuudhaan uffata kiyya naafii dhiikootuu eefii jechuudhaan garuu mooyyuu eenyu eefii viidiyoo kana kan nu qarratsuu danda'u jechuudhaan itti gaafatte. Innis baay'ee gadde.